Sagal 10 42 duwwaa 5 77. Itireen arba'iin. Duwwaa 9 10 42 duwwaa 5 77. Laa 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 duwwaa 9 10 jedhee 40. 42. Okay, 42. Duwwaa 5 77. Okay. Yaa Rabbi hojjechiisi sagalee ol kaastaa. Akka isaan hojjeta godhin hin beekan yan. Bakka ati jirtu san jiranii. Sagalee kee ol kaasi. Hello. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ni kamali. Nagaan kana. Ayya alhamdulillah. Naannawa jirtaa? Naannawa jirtaa? Eh, Ani akka carraa ta'ee beekta qabamee ture amma booda jirra mucattii wayiitirraa si bilbile silkii namaatiin. Boolee kam? Boolee Addis Ababaa Finfinnee jira. Maasha Allah. Baga nagaan nu galte kaabbo. Baga nagaan nu eedan. Maal lakkoofsi ka biyyaatiin hin argitu lakkoofsa biyyaa ta'uu asuma kasiimiin ka biyya keessatti miti maa ka jalatti bu'e. Hayyee. Isin dabaluufillee beekta dingata mana hidhaa keessa ture iyyuu erga guyyaa duraa isin dawwale gaafsanii turre mana hidhaa keessa ture siimillee qabadhe isin dawaluun carraan arganne dingata waan galeedha fi yani waan hin qabameef dingata gabbu'e amma mucattii wayii immoo akka carraa rabbi si haa ta'u siimii lakkoofsa yoo beekte itti si dawwalan naan jettee itti na dawwalte siimii siitiin si dawwalaa jira. Hayyee. Nama akka dhuftanii na fuutan barbaadan. Maazariin si bira jirti? Maal jettee? Maazariin si bira jiranii? Maal gootaatti tarree ganama dhuftee dhufnee si fuuna yookaan aduun dhufta. Akkam? Maaliif itti hin himne duraayyuu osoo itti hin himiniin jedhe ammallee osoo itti hin himiniin achi dhaqaaree maa. Rakkoon qabu kaan osoo itti hima. Maali galuun kiyya kun isin hin gammachiise moo isin naasise maa rakkoo qabu? Hin rifattanii? Osoo itti hin himini wayii yala rifatti jennee malee maa namoonni namni jibbu maal biyya. Amma galuu kiyyatti gammachuu qabdu ammoo akkami waan isaa. Allahu akbar. Abboo akkamattuu nagaan nuu galte si yaadne maa. Galatomii si jaaladha ati garuu na jaalatta? Indee nama namaan akkamitti jibba waaqni fedhi jedhatu akkamitti gaafii kan naa dhiyeessita. Ani waan hedduu si jaaladhuufin si dhiyeessee enaa piraankii si godhe bakka dhiifama ishee. Haa? Piraankii si godhe saarii. Shafo. Shafo, shafo. Naaf hojii kee nyaadhu. Maashaallah nama gaarii qabdaa maashaallah maashaallah na jaalatta immoo hin gammanne taarsa shafo. Maal jechuudha? Ma obboleessi kiyya obboleessa hangafa baay'ee jaaladha. Abbaa kiyyatti aansee akka abbaatittis akka obboleessatitti illeeni warroonni obboleeyyan keessan qabdan itti dawwala akkasitti sabiraayisii godha piraankii godhaanii akka inni isin jaalatu jaalala inni isiniif qabu akkasuma amma waliin mari'annee miti. Ali, micattii rakkatu sitti dawwalee Addis Ababa keessa teetti Finfinnee keessa jechuun asii na biraa galtee obboleessa keetti irratti dawwalee piraankii godhuu qaba naan jettee sitti dawwaltee achumaan lakkoofsa si adii godheeti wal jalajjaa achirraa na argachuu dandeessa. Amman takka nyaanni Hiriidha shafo baga maqaa isii nu himtanii shafo jennee qabannaa qoy dhukkee irraa kaasa. Galatoomaa ulfaadha gaarii qabdaa atis obboleessa gaariidha. Obboleessi jechuun bakka bu'aa abbaati. Hedduu takka jaalattaa obboleetti kee galatoomaa. Haaraatilee galatoomi. Ayyeesh. Naman taatu. Shafoo. Arra hojii ati dhugaa rabbi wadaa yeroo tokko tokko beektaa waxaa hundas nama jetta. Maashaallah warraan akkas wannaan qunnamsiisuun kun waan ka'eerii dalaguu jirta rabbi sirraa jaalatu. Galatoomii. Namni seenuu barbaadda. Asina pira. Keessamee. Onni barbaaddan gaafadha waan barbaaddan. Naafi naa bilbila naan lakkoofsa qayyaree siqqeen namaa zarii dubbisa. Aya himi duwwaa 9. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naafi kee. Waalaikum salaam. Amma dafee naa dawwalan illee ummati an garuu prank hin godhu dhugaa rabbi gara nan danda'u akkanatti shafoo. Shafoo baga warree maqaa kee dhugaa rabbi. Wayye maqaa obboleessi koo naa baase shafoo miti osoo inni udaan illee naaf jedhee because hin jaaladhaan maaliif jennaani amma dhugaa rabbi dubbachuudhaaf baadiyyaa keessatti namni akkana prank isin ta'u hin jira. Obboleessi kee ijoollee Naaf baadiyyaatti dawwali garuu naafiyyee naaf dawwali naaf dawwali waami kootti dafe. Yookiin laala akka maatii durfachiisuu osoo hin taane akkam gootan yookiin beektanii. Naan prank miti prank hin godhu ani dhugaa rabbi. Beekteef amma fakkeenyaaf waan waan hin jiraame fakkeenya amma fakkeenyaaf osoo anamma akka keessan kana ta'e akkam jedhaan beektanii haadhatii yoo taate ayyee muka kinoo balbala afoo san jala jiraatanii sodaadhe ergaa. Miskiinatti dawwalan abbootti hin dawwalinaa hin dawwalinaa. Kootaa bakka kana jira. Na lakkoofsa sitti himaa? Himi. Duwwaa 9 49. Ayyee. Sagaleen kan jiru naafiyyee. Hin dhagaa hin dhagaa. Duwwaa 9 49 jettee 14 14. Duwwaa 7 92. Yaa Rabbi hojjechiisi jedha kanallee. Yoo barbaaddan haadha si jaaladhaan eebbisime jechuun ni dandeettan. Akka isinitti tole. Jechuun kun waan akkas nama rifachiisu sanii miti beektanii. Ani prank hin godhu prank danda'e hin godhu ani dhugaa rabbi. This is the voicemail service of Jeellee networkiin hin hojjetu carraa takka ni mukkorra. Keessa bararte. Barartee barartee haadha rabbi. Bilbilli isaanii hin hojjetu akkam. Okay bakka naaf galatoome. Naafi kanarra naa mukkeen abbeera hiyyaa kee seenta. 92mi? Hello. Hello. Aluu salaamu alaikum. Cufatani. Networkiidha. Networkiidha malee ni dalagaa. Obsita ammas carraa sadaffaatti sii deebisaa karaas. Naannoo keessaan na dubbisee bannatti si waliin haasa'uu barbaada. Namarraan kaas ta'e immoo yaa keetiin boonta akkasirra nama hojjaasatu kanaa miti. Min min oonish naaf. Laa'ii warra WhatsApp na dubbisi. Hin kaasanii maali? Leesh. Kana naa mokkir kanaaf. Si mokkoraayyee Jamiilaa. Naafi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullah. Ayyaanillee baabaa kiyya. Kun qabu qabu. Asii kun carraa takka nama korraa hojjeta. Nabiyya jabaadhu bakka sittaa tolu galatoomii. Thank you so much. Naannee naannee niin dhufa xiqqoon tureeni. Jaarsi kiyya Firaankii naa goota boodama. Yoo caalaa argite. Warra keessan obboleessas ta'e obboleettis ta'e piraanki gootanii warra biyya keessa jiru. Jamiilaan Jedhe na deebisa. Duwwaa 9 Duwwaa 9 21 71 Haya. 36 43. 21 La duwwaa 9 duraan 21 ee. Akka hayyee. Dhumti Haadha moo abbaadha moo obboleessa? Abbeeraa kiyyatti naaf jedhaani. Yaa wayyee leesh. Naafi kalaas qeen kenna qeen kenna qee keessanii olii kan ammaa biraatiin hin jirtu ofii saguree ol. Mabraatiin hin jirti sababiin mabraatiin sababiin hin rafan. Hin rafan amma warri biyyaa. Wallaahi hin rafanii. Sa'a 2 ammoo. Haa hin rafani. Warra biyya keessa jiru bittaadha kan ishee warra biyya keessa hin jirre bittaadha warra ni barbaadu. Jala naafi kiyya kiyya. Jamiilaa si Kiyyan dide naafiyyee. 92 sinin dide. Keellee 92 dide. Okay, naaf galatoome. Nuuf jiraadhu dhugaa rabbi baay'ee fata nama goota. Kadhumti 83 san irra achi yaalme naafi maal jedhan. Salaamu alaikum. Sagaleen kun nagamu. Waalaikum salaam warahmatullah. 83 dhumni jette isa? Ee kafaa zariiti garuu inni seenu. 83 ni jiraare. Duwwaa 9 10 40 Okay, argeedha namaaf bayaan. Carraa takka siif mukkora. Yaa rabbi kamaa faazarii kana naa ta'e. Kamaa biraatti ta'e nabbadee. Hello? Hello? Ebade faazarii kiyya miti lakkoofsa dogongorii. Argaa kee shafoo jedhe mucaan. Naafiyya takka takka naaf yaali ana akka 92 sin takka qofa naaf yaali. Lakkoofsa faazarii fidee dhufaa qoy. Wallaahi wayiin dogongorii. Sagalee faazarii. Lakkoofsa laalaa itti akka lakkoofsa dogongoru. Wayyoo abbaa kiyyaa miti jette namicha rifaa kaasuu. Lazima si dhiyeessa. Way. Haa dammaqanii iyyuu haa dammaqanii dirraa gargaraffatanii dhiyeessa. Naaf godha. Kaamerratti yaalaa takka 92 tasaa. 92 hojjetu. Okay. Namni biraa. Namni biraa. Ala carraa naa kenni. Asaan. Namni duraan jira. Okay, okay, na himi shi duwwaa 9. Ana naafi naafi ana bar. Ana dura gale. Abboo keenya barreeffama sitti hin fakkaatu. Fayyee dhufuun waan nanname. Rayyaan. Naafi Wayye si dhaga'u jira. Asaantiidha moo eenyu ka dubbachuu jira? Asaantii himadhu mee lakkoofsa kee ati. Fayyee duwwaa 9 23 Hayyee. 73 35 39. Dhiifama nama tuffachuu miti bannaa taachuu akkas hin jedhina haa. Isin galcha hunda keessanuu nama hedduutu ergate. Warra keessanis fataa godhuu ofiillee itti gammaduudha malee waan biraatii miti. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum Daddy. Akkam nagaa jirtani? Alhamdulillah nagaan. Akkam isin maatiin nagaa baga naa jiraattan. Isin yaadee bara isin jaaladha. Naguma alhamdulillah. Akkam fayyaa qabda. Amiin amiin amiin. Irra siyaadhaa. Amiin yaa rabbil aalamiin. Maatii nagaa warra nagaa bira siyaatees. Amiin yaa rabbil aalamiin amiin. Itti naabeesis. Amiin ayya faatiin xiyyeeffannoo nagaami. Nagaa akkam ati akkam. Nagaa alhamdulillah. Haganuma isin dubbisuuf mucattii ho'ittuu naa bilbilee ka Itoophiyaati lakkoofsin beektaniimi. Ayyee anillee isinii bilbila kaardii guuttadhe. Ijoolleen naa bilbile biyyarra ijoollee sagalee na dhageessisaa irratti. Akkasii. Akkam ati akka geessarattee hooyyee qabda nagaa qabda maatiin ol ta'isee akkam hojiin akkam. Bareeddu walaa daaddi alhamdulillah. Naa jiraadhaa isin jaaladhaa isinii dawwalaa isin hin dagadhu. Kishaa utuu qabda. Nagaa isiiti isiillee alhamdulillah. Hunduu nagaa naa jiraadhaa ayyaa faallee nagaa naa jedhaani. Oona kushiinaadha ni misa. Nagaa. Ayyaa akkam nagaami. Fayya alhamdulillah akkam isin. Amiin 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 isin jaaladhaa isin hundaa maatii xiqqaa kaasee haga guddaatitti naa jiraadhaa. Fayyaa yaa kennu gootaatti geettallee rabbi man nagaa siyaa godhu. Amiin yaa rabbil aalamiin amiin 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 naa jiraadhaa waggaa kuma isin hundu. Nagaa qabna.